Harka koo harkaan qabatee gooftaan na faana innaan itti amanadhe utuu diin ilaalu kan na guddisuu isaa. Oromoo koo akkamiin obsinaan sitti mee nutti maamee obsii obsii obsiin naan jirutti baay'ate obsii abshirii hojjettee iddoo buufattaa naan jedhu anoo abshiriif obsii keessa dadhabe gara booda. Oromoo koo waa isin gaafadhaa dura keessanii. Isin miindaa keessan ji'a tokkorraa jecha miindaa ji'a tokkorraa tokko birriin 100 isin jalaa citte maaltu isinitti dhaga'ama? Akkamitti aartumoo maalumatu isinitti dhaga'ama natti himaa? Ani garuu waggaa 9 jechaadha, waggaa 9, waggaa 9 dadhabee, dheebodhee, beela'ee jecha haadha ormaa, jecha abbaa ormaa, jecha ijoollee ormaa hundumaa baadhee waggaa sagalin hojjedhee, waggaa 9 hojjedhee liqinuu borsaa duwwaa hafe. Waggaa 9 hojii liqinuu borsaa duwwaatti na beele. Borsaa duwwaa nafe waggaa 9 hojii. Oromoo koo akkamittiin obsuu danda'a? Akkamittiin obsinaan jettu? Waggaa 9 hojii yommaan daalaa ta'uu, yommaa qabeenyi koo daalaa ta'uu. Obsi maalittiin obsa, maalittiin jabaadha? Bakka na booda du'a malee, du'a. Du'a duwwaa malee kana booda abdiin koo du'a. Abdii maalittiin jabaadha? Oromoo kunatti maa abdii isa kamittiin jabaadha? Abdii eenyuun hin qaba kana booda? Qabeenyi maatii koo daaraa ta'e, qabeenyi koo waggaa 9 daaraa ta'e, jajjabaa obsii hin hojjetattee iddoo buufattanaa jirtu humna maaliin hin hojjedha kana booda? Dadhabe, beekaa, dadhabe, dadhabe, dadhabe. Oromoo koo. Qabeenyi koo waggaa 9 daara na jalaa ta'e. Qabeenya waggaa 9 fi qabeenya maatii koo humna maaliitii fi abdii maaliitiin hin deeffaa? Oromoo kunatti maame maaliif jajjabaadhu obsinaan jettu? Akkamittiin hin obsanatti maa? Bakka koo bu'aa naaf yaadaa mee takkaa ishee iddoo koo bu'aati daqiiqaa tokkoof naa yaadaa. Oromoo koo akkamiin hin obsaa? Akkamiin hin obsaa? Obsi mannaan jettu akkamiin hin obsa? Qabeenya koo waggaa 9, wayyoo wayyoo, qabeenya maatii koo amma kan akkamiin hin obsa? Samiin banamee otoo nu baay'atee araarri kee nurraa darbuu malee hin dandeenye dheekkamsi kee. Samiin banamee otoo nu baay'atee araarri kee nurraa darbuu malee hin dandeenye dheekkamsi kee. Bara baay'eef wal makaa turre, wanta bu'aa hin qabneef dafqine. Araarri kee nuuf haa baay'atu, gooftaa koo baay'ee si haa kenne. Bara baay'eef wal makaa turre, wanta bu'aa hin qabneef dafqine. Araarri kee nuuf haa baay'atu, gooftaa koo baay'ee si haa kenne. Nyaata hoggalabeeti quuqqaa gola sammuuti madaa iddannooraatii Oromoo koo quuqqaa gola sammuuti. Namni deemaa dhufee jira. Namni deemee dachee kanarra dhugame maal ofiin jedha? Hin argamuu, hin dhagaa. Madaa iddannooraatii. Abdiin kiyya malee, Oromoo koo. Inni tokko Abdiin koo malee, abdii koo eenyuun hin godhadha kana booda? Natti maamee, Oromoo koo. Abdii ani godhadhu natti hima. Nan obsa jeen obsa dhabee obsa dhabee. Laphee kun na saboonni kun na madaa'ee Oromoo koo. Akkamittiin obsa Oromoo koo. Akkamittiin obsa gochuu. Abdiin koo malee akka abdiin koo na jalaa daarofte. Abdiin koo daaraa na jalaa taate. Ani humna godhee abdadhee isheen hojjedhee daaraa na jalaa taate. Maalidha abdiin koo kana booda Oromoo koo. Abdii kiyya naa himaame maaliin abdadha? Humna koo ijoollummaan gara ormaatti fixadhe. Beekaa da'ame kana booda waan. Sagalee qabdanii waliin sagalee namaa ta'uu dandeessanii adaraa keessanii OMN irratti illee share naa godhaa. Wallaggaaf nu dubbadhaa. Wallaggaaf nu dubbadhaa. Biyya keessa garatti jiraannu qabnu. Biyya ormaa keessa garatti jiraannu qabnu. Elekinoo humna mootummaatiin qabeenya maatiin qabanii barbadaadha jalaa godhanii. Qabeenya maatiin koo waggaa amma kanatti qabaatanii hojjetatanii daarana jalaa godhanii halkan tokkotti. Biyya ormaa keessa waggaa amma kana jiraadhe maatii koo guddifachuuf biyya koo guddifachuuf tattaafadhe. Halkan tokkotti humni waraana mootummaa abidda daraaraa abidda bu'ee na jalaa godhanii qabeenya keenyaa. Qabeenya maatiin koo qabanii abidda daaraa na jalaa godhanii halkan tokko keessatti kanuma irra darbee immoo inni kaan reebamaa inni kaan immoo ajjeefamaa jira. Isa kaan immoo qabeenya isaa makiinatti naqanii fedhachaa jiru. Horii makiinatti naqachaa jiru. Rabbiif jedhaatti warri miidiyaa guddaa qabdan Wallagga irraa dubbadhaa. Wallagga irraa dubbadhaa. Warra Guduruu Wallaggaa keessatti aanaa Jimmaa Gannatii keessatti wanti ta'aa jiru waa addaati. Namni dubbatuuf hin jiru. Erginu nama afaan Oromoo dubbachuu hin dandeenyeef nama afaan Amaariffaa dubbachuu hin dandeenye. Warra Benishaangul Gumuz fidee Oromiyaa keessa naqee uummata ajjeesiisaa uummata ficcisiisaa jira. Erginu waggaa ammaa kana biyya Oromaa waggaa 9 hojjedhee maatii koo jiraachifadhee maatiin koo waggaa ammaa kana hojjetatanii qabeenya isaanii daaraa na jalaa godhanii na jalaa barbadeessanii Oromoo koo. Oromoo koo maaloo dubbadhaa. Oromoo koo.